Tole hayyee jenne ilmaan sabaa bakka jirtanitti bakka jiraattanii bakka irra geessanii mee akkam jirtu? Jirra. Amma gaa girmaawwan waa'ee girmaa taasisuu dhufnee girmaa lama girmaa xurunaa jedha girmaan maqaan isaanii girmaadha maqaan abbee isaaniis akka carraa ta'e xurunaadha. Maali wanni akkas wal fakkaatu akka ilmaan akka funyaan harree hundi ishee adii akkasii muxaa jedhu akkumaan akkasii akkas waasaa mee akkam jirtuu miti? Haa ta'u ani Girmaa isa weellisticha nan beekaa. Girmaa Xurunaa artistiidha kuni. Kun weellisaa cimaa ture sagalee bareedaa qaba. Loqoda Oromiyaa lixaatiin akka gaarii weellisaa ture namoonni kuni 19 dhumarraa fi 2000 jalqabaa haga 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhiyeenya nan beekaa. Weellisaa Girmaa Xurunaa jedhama. Kana dura Urgeessaa faa Humneessaa Badhaasaa Duukaa faa yaa'u Urgeessaa Gabbisaa faa duukaa hawwii faana viidiyoo kilippii hojjetee ture. Namichi kun nan beeka qaamanii. Itti dhiyeenyumaan nan beeka waa'ee dhimma wayiitiif gara Markaatoo Goojjam Barandaa kanatti hoteela Wallaggaa hoteela jedha bukkeetti shiishadhuma saabaa. Ati maal gochaa jirta? Shiishaa dhuguuf yoo naan jettan anillee akkuma carraa ta'ee hojii artii kana yeroo sanitti daangarran deeman ture. Yoggasitti dargaggeessa reefu lafaa dhufan ture. Shiisa sintuutu argisiisu. Garuu namichi shiishaa keessa oola. Amma maarree maaf waa'ee isaa irratti kaasuu barbaadde yoo naan jettan dheengadda yuutuubii kallattii jedhamu irratti gurbaa tokko duukaa kallattii yuutuubii irratti oolta viidiyoo isaa argachuu dandeechu. Gurbaa hattuu poolisii ganee basaastuu viidiyoo wayyaanee keessatti ta'ee waggaa kurna baranaa weellisaa Humneessaa Badhaasaa fi namoota boolee bulbulaatti wayyaaneen alaabaa irratti bittinneessitee danqitee viidiyoo duukaa qabsiiste san keessaa tokko. Amma gurbichi kun weellisaa Girmaa Xurunaa bakka injiinar Girmaa Xurunaa sun injiinariidha. Basaasan harki 20 dabale jentiin jechaadha. Kun maaf akka dhufe naa galuu dadhabeen. Namichi asirratti ilaaltan abbaan harrii kun akkuma kiyyaarrii qabanillee weellisaan har'a lafa kana maaf akka dhufe naa galuu didee tarii injiinar Girmaa Xurunaa isa basaasticha dabale jentii jechuudha. Isa diffeendi godhuu dhufe ta'ee harka wal fakkaatuun uummata akkas godhaa turan ta'ee yeroo sanatti kanan beeku ati nda'u keerer jedhuun warri michuusaa warri hoggas maqaa namaa dha'uun turre artistoonni ciccimoon warri walaloo barreessan warri sirban. Kiiloo Goojjam Barandaa kana duukaa gara naannoo hoteela Wallaggaatti lafa sanii lafa shiishni jimaan itti harkifamu jimaan itti qaamamu abiddi itti harkifamu. Waa hundaafuu amma girmaan kun weellisaan isa beekaa. Injiinaricha Girmaa diffeendi godhuuf yookiin isa falmuuf yookiin isa baraaruudhaaf maaf achi keessaa akka lixe naa galuu dadhabee. Waa hundaafuu ulfii fi dhugaan tureetii mul'ataa galaa fi maaloon turee dhumata jedha Oromooni. Yaa ta'u Girmaa Xurunaa lamaan maal akka wal fakkeessinaan galle yeroo addaa baasuu kanuma waan qaaman beekufanii galatooma fayyaa ta'a.